Hayyee hordoftoota Daandii Akaadamii nagaa keessanii ani nagaa koodha. Viidiyoo sadaffaa waa'ee teensii jalatti present perfect tense kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Present perfect tensiin maalii kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Kanaan dura viidiyoowwan gurguddoo lama waliin ilaaluun keenya ni yaadatama. Amma immoo viidiyoo sadaffaadhaan present perfect tense kan jedhu present perfect tense waliin ilaallaa jechuudha. Kanaafuu chaanaalii keenya subscribe godha. Chaanaalii keenya YouTube irratti Daandii Akaadamii jechuun search gochuudhaan subscribe godha, like illee godha. Like nu jajjabeessa dhugaadha. Hangaafa subscribein baay'ee dabalu fedhiin viidiyoo isiniif hojjedhuu kooti baay'ee ol ka'a jechuudha. Kanaafuu isinillee chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan share illee godha. Comment illee barreessaa, jabaadhu naan jedhaa. Waan isin barsiisu waan akka isin barsiisu barbaaddan immoo comment irratti natti himaa jechuudha. Kallattiidhaan gara barumsa keenya viidiyoo sadaffaa present perfect tensetti dabarru. Ayyeegaa viidiyoo sadaffaa kana irratti present perfect tense waliin ilaalla jechuudha. Present perfect tense structure yookaan formulaan isaa subject plus has or have plus verb plus object jechuudha. Subject plus has or have plus verb plus object jechuudha. Subject warreen haasii duukaa deemanii she, he, it fi nameidha. Warreen have duukaa deeman I, we, you fi they dha jechuudha. Fi fakkeenya maqaa lama fi lamaa ol kan ta'an surraa hin deebisa have duukaa deemu jechuudha. Fakkeenyaaf he has jenna jechuudha. She has, it has jenna jechuudha. Neemii kana irratti immoo maqaa nama tokko amma fakkeenya Boona has, Caalaa has, Abdii has, Ahmad has yoo jenne kun maqaa nama tokkooti jechuudha. I have jenna jechuudha. We have, you have, they have jenna jechuudha. Surraa hin deebisa have jenna jechuudha. Surraa fi ibsa have jenna malee surraa hin deebisa has hin jennu jechuudha. Qofaatti immoo surraa have hin jennu. Surraa has jenna jechuudha. Maaliif singiliidha. He has jenna jechuudha. She has, it has jenna jechuudha. Kana beekuu qabduu jechuudha. He, she fi ittiin 30% singulaarii maal fudhatu? Present perfect tense irratti haasii fudhatu jechuudha. I, we, you, they immoo fi neemii yookaan maqaan lama fi lamaa ol maal fudhatu? Haavii fudhatu jechuudha. Haala kanaatiin beekuu qabdu jechuudha. Asitti maal jedhaa? I have lived in Canada for 10 years jedha. Himni kun present perfect tense ta'uusaa maaliin beektu? I maalidha? Subjectii. Having jira. Lived in verb 3 keenyaadha. Lived in verb 3 maaliti? Liiviitiire. Kanaadaa keessa waggaa 10 jiraadha jechaarra jechuudha. Kanaafuu lived in maalidha jechuudha. Jiraachuu waan ta'eef I have lived in Canada for 10 years. Kun maalidha jechuudha? Himi kun present perfect tense dha jechuudha. Uses of present perfect tense faayidaa isaanii faayidaawwan gurguddoo lama waliin ilaalla jechuudha. Faayidaawwan gurguddoo lama waliin ilaalla. Uses 1 to tell a recent completed action by using just between has and have and the verb 3 form of a verb. Verb 3 form of a verb. Kana jechuun wanta dhiyeenya xumure yookaan wanta reefuu xumuru wanta amma xumure tokko ibsuudhaaf present perfect tense itti fayyadamna. Kun faayidaa maaliiti? Present perfect tense dha jechuudha. Present perfect tense ni faayidaan isaa tokko wanta amma xumure ibsuudhaaf itti fayyadamna jedha. Akkamitti jedha? By using between, by using just fayyadamna. Eessa gidduutti jedha? Between has and have. Haasii fi haavii yookaan verb 3 gidduutti fayyadamna jechuudha. Haasii verb 3 yookaan haavii verb 3 gidduutti just fayyadamuudhaan wanta amma xumurame yookaan wanta dhiyeenya xumurame tokko himuu dandeenya jechuudha. Amma fakkeenyaaf I have eaten my breakfast yoo jennu I have eaten mee just gidduutti balleessaa gaammaaf. I have eaten my breakfast. I have kan jedhu kuni ayni subjectiidha. Haviin keenya jira jechuudha. Verb 3 eat kan nyaachuu jechuudha. Eatiin nyaachuudha. Verb 1 verb 3 isaa eatanidha.
Objectiin keenya immoo maalidha? My breakfast jechuudha. Inni kun maalidha? Present perfect tense dha. Nyaata koo amma nyaadheera jechuudha. I have eaten my breakfast jechuudha. Nyaata koo dhiyoon nyaadhee, nyaata koo amma reefu nyaadhee yoo jechuu barbaanne immoo as dhiyeenya nyaadhee yoo jechuu barbaanne immoo maal goona? I have just eaten my breakfast jechuudha. Just maal gidduu gashinaa? Haavii fi eatenii gidduu gashina. Haavii fi eatenii. Eatenii maalidha? Verbi 3. I have just eaten my breakfast jennaa jechuudha. I have. Amma isheen laaqana yookaan breakfastii ciree ishee amma nyaatte. Isheen ciree ishee amma nyaatte yoo jenne, isheen ciree amma nyaatte yoo jenne she jenna jechuudha. Subjectii keenya maalidha? Isheedha waan ta'eef subjectii irraa kaanaa present perfect tense amma nyaatte waan ta'eef she jennee jalqabna jechuudha. She jennaa jechuudha. She just jenna jechuudha. She justii tuun godhin dura maal goonaa? Haasor haavii keessaa she maal wajjin deema? Haasii wajjin deemaa jechuudha. Kanaafuu she has jenna jechuudha. Just eaten my breakfast, eaten her breakfast jenna jechuudha. Eaten jennee my iddoo kan jedhu kanatti immoo her laaqana ishee yookaan ciree ishee nyaatte yoo jechuu fenne her breakfast jenna jechuudha. She has just eaten her breakfast jechuu dandeenya jechuudha. Kun maalidha? Yuusii isaatii jechuudha. Faayidaa lammaffaa. Uses to tell activities that started in the past and is still continuing in the present time. To tell this kind of activities we can use present perfect tense by using since and for. Gadi fageenyaan waa'ee since for viidiyoo biraa keessatti waliin ilaala jechuudha. Amma garuu present perfect tense keessatti since foriin faayidaa isaan qaban ilaala jechuudha malee deeply waa'ee since foriin ilaalu. Maal jedhaa? Wanta yeroo darbe keessa jalqabee ammallee itti fufaa jiru ibsuudhaaf present perfect tense nu fayyadaa jedha. Maal fayyadamnee immoo ibsinaa? Since fi for fayyadamnaa jedha. We can use present perfect tense by using since and for fayyadamuudhaan ibsuu dandeenyaa jechuudha. Ituu isatti hin darbin dura mee since forii garaagarummaa isaanii ilaalu. Since jechuun starting time plus starting time. Since jechuun wanta itti yeroo jalqabne tokko wanta jalqabne baqa starting time jechuun wanta jalqabne tokko yeroo jalqabne tokko bara jalqabne tokko kaanee since bara akkasiiti erga akkasiiti jennee ibsina jechuudha. Amma fakkeenya Ingiliffa qayyabachuu sa'aatii 10tti yoo jalqabdan ta'e sa'aatii 10 kaasee jettu jechuudha. Since plus starting time yeroo itti waa jalqabeedha jechuudha. Amma fakkeenya since 10 hour jechuu dandeessu jechuudha. Sa'aatii 10 kaasee. Amma sa'aatiin 12 yoo ta'e yeroo viidiyoo kana ilaalaa jirtan yookaan yeroo qo'achaa jirtan sa'aatii 10tti jalqabdanii amma immoo 12 yoo ta'e I study English since I have studied English since 10 hour. Sa'aatii 10 irraa kaasee Ingiliffaan qayyabachaa jiraa jettu jechuudha. Sa'aatii 10 irraa kaasee. Foriin immoo maalidha? A length of time, duration time. A length of time, duration of time. A length of time jechuun dheerina yerooti. Ammam qo'atte kan jedhudha jechuudha. Amma fakkeenyaaf duration of time jechuun length of time wajjin tokkuma jechuudha. Length of time means duration of time jechuudha. Amma fakkeenyi sila maal jenne? Sa'aatii 10 kaaseen qayyabadhe jettan. Amma immoo sa'aatiin meeqa yoo ta'e 12 yoo ta'e I have studied English since 10 hour yoo jenne sa'aatii 10 irraa kaaseen qayyabachaa jiraa jettu jechuudha. Foriidhaan immoo yoo ibsuu barbaaddanii for 2 hour jettu jechuudha. Yeroo meeqaaf amma qo'attan ibsuudhaaf immoo foriidha jechuudha. Length of time. 10tti jalqabdanii amma 12 yoo ta'e sa'aatii 2 qo'attaniire I have studied English
for 2 hours jechuu dandeessu jechuudha. Haala kanaatiin ibsuu dandeessu jechuudha. Siinsii fi fooriin garaagarummaan isaanii kana siinsi 2010 bara 2010 irraa kaasee jechuudha. Yoo wanta tokko bara 2010 irraa kaasee amma fakkeenyaaf Dr. Abiy Ahmed aangootti bu'uun isaanii bara meeqa? Bara 2010 kaase. Kanaafuu maal jennaa? Since 2010 jenna jechuudha. Fooriidha yoo ibsuu barbaanne immoo for barri kun bara 2018 dha for 8 years jenna jechuudha. Waggaa 8tiif dheerinni isaa meeqadha jechuudha. Duration of time waggaa 8 bulche Dr. Abiy. Kanaafuu maal jennaa? For 8 years jechuu dandeenya jechuudha. Bara meeqammoo jalqabee starting time isaa bara 2010 yoo ta'e since 2010 jechuu dandeenya jechuudha. Barumsa amma fakkeenya wiixata jalqabdu maandeedha. Since Monday, since Ramadan, for 30 minutes, 4 years kan jedhu haala kanaatiin ilaaluu dandeessu jechuudha. Kanaafuu haala kanaatiin since forii adda baasaa beekaa, yeroo biraammoo bal'inaan waliin ilaalla jechuudha. Barumsa keenya har'aa goolamnee jirra jechuudha. Ituu hin xumuriin immoo ijoo isin yaadachiisu present perfect tense structuring isaa subject plus has or have plus verb 3 plus objectidha jechuudha. Kanaafuu warreen haasii duukaa deeman he, she fi ittiidha. Warreen have duukaa deeman I, we, you fi zedha jechuudha. Hordoftoota Daandii Akaadaamii barumsa keenya irraa paartii sadaffaa asirratti goolamnee jira. Present perfect tense. Paartii arfaffaan amma walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Paartii arfaffaa present perfect continuous tense kan jedhu walitti deebina jechuudha. Kanaafuu nagaan nuuf tura. Paartii arfaffaa present perfect continuous kan jedhu amma walitti deebinutti nagaan naaf tura.